Abbaan Qananii erga artisti Andu'aalem gadhiifamee waan isaan BBCtti himan isinii dubbisaa jechuudha. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata Waaqaa ta'u. Waan isaan himatan isinii dubbisa jechuudha. Abbaan Qananii obbo Addunyaa Waaqoo jechuudha. Haqa arganna jedhee hin yaadu jedhani murtii abbaan alangaa nu beeksisuu eeguutti jirra kan jedhan abbaan Qananii obbo Addunyaan wabiidhaan gadhiifamuu isaa ni mormina kun gaaffii qabaa jedhan. Seerri ni ulfaata waan abbaan alangaa jedhu ilaallee rabbitti kennina malee waan jennu hin qabnu. Nuti akka nama tokkootti dhugaan Qananii baha hin jiru. Dhugaan Qananii dhokataa jira. Ifatti ka'umsarraa ka'ee jechuun qorannoo dhumatti rakkoo qaba jechuun komatu. Nu dadhabsiisuuf hanga ammaa tursiisan malee kana dura gadhiisuuf turan. Hanga dadhabnee biraa hafnuuf kana gochaa turan jechuun BBCtti himan. Kan itti aanu isinii dubbisa. Maatiin haala amma adeemaa jiruun haqa argachuu akka rakkatan dubbatu. Ijibbaatu maafan jira malee haala amma jiru kanaanii haqa mucaa koo argadha jedhee hin yaadu. Beekumtiitu caala dhiigarra beekumtiin gurbaatu caala jedhan obbo Addunyaanii. Abukaattoon artist Andu'aalem gama isaaniin adeemsi itti aanu maal ta'a jennee gaafanneerra. Ammaaf beellamni mana murtii qabame hin jiru. Murtii abbaan alangaa qofa eegna. Isaan yeroo fixanitti yoo himannaan kan banamus ta'e yoo hin himachiisus galmeen haa cufamus jedhan garagalcha nu qaqqabsiisan qofa eegna jedhanii. Komii abbaan Qananii qaban kanadha jechuudha. Abukaattoonis waan isaan jedhan akkasii. Egaa galmeen hin cufamne galmeen banaadha. Dhimmichi ganaa hin ilaalama jechuudha. Wabiidhaan bahee jira. Wabii qarshii 50,000 kan inni bahee jiru. Haga ammaatti himannaan seeraa isa irratti hin banamne waan ta'eef gara fuula duraattis himannaan kan isa irratti banamu yoo ta'e dhimma kanatti ni deebi'a jechuudha. Deebi'ee waan gaafatamu hin gaafatama. Yoommoo abbaan alangaa sun kan dhimma kun itti kenname ilaalee dhimma kanarratti humaayyuu banuu hin danda'u yoo ta'e hin banamu yoo ta'e galmeen hin cufamaa jechuudha akka jedhametti. Walumaa galatti garuu warri maatii warri Qananii dhugumadha. Isaanii mucaa isaanii haqa mucaa isaanii hin barbaadu. Isaan ammallee taanaan ofiin akkana ofiin gootuudhaanii kan isaan mormaa jiranii jechuudha. Mucaan keenya ofiishiitiin ofiin ajjeestuu humaa tokkollee ofirratti hin dalagdu. Mucaa nagaadha, mucaa nutti himtudha. Wanti hamma kana ishee dadhabsiisee yookaas immoo ishee fageessee murtee kanarraan ga'u tokkollee hin jiru jedhaniitu mormataa jiru jechuudha. Egaa mucaa isaanii isaan akkanatti beekuus danda'u. Waan biraas jiraachuu danda'a. Garuu warri akka warraatti mucaan koo akkasiin gootu jechuu danda'a dhibbatti jechuudha. Warra waan ta'aniif maatii waan ta'aniif komachuus danda'u. Isaan akka isaaniitti sirriima jiru mucaa isaanii waan ta'eef haqni mucaa isaanii kana osoo jedhameeni itti tola isaan. Akkana osoo jedhameeni isaan itti tola. Garuu seerri immoo waan argateen ala, waan qorateen ala, waan argeen ala kana waan jedhu hin qabu. Argitanii lamaanuu sirriidha. Seerri sirriidha. Warri sirriidha akka warraatti akka maatiitti. Mucaa isaaniitti mucaa isaanii dhaban waan ta'eef
isaanillee waan gaafatachuu qaban nima gaafatatu waan gaaffitite waan mormuu qabanis inuma mormu seerri immoo seerri hundumaaf wal qixa dhaabbate waan ta'eef seerri waluma qixa hundumaaf ni dhaabbata akka seeraatti garuu egaa haqa mucaa isaanii isaa baasu Andu'aalemis haqa isaa haa baasu jenna ammas immoo irra deebiidhaan hunda isaaniif illee jajjabina hawwina baay'ee ulfaataadha. Wanta miidiyaa irraa garuu wanti miidiyaa irratti haasa'amu warra kanaaf baay'ee ulfaataadha beektu warraaf baay'ee ulfaataadha wanti miidiyaa irratti haasa'amu namni inni barbaade gara barbaade haasa'a inni barbaade gara barbaade bakka garuma isaa toletti haasa'a jechuudha inni kaanii miti gaa hundumtuu jechuudha gareen tokko garuma sanatti garuma Andu'aalemitti murteessu achumarra ta'anii jechuudha garuma Andu'aalemitti kan isaan murteessan miidiyaa kanarraa haasaan akkanatti haasa'amu immoo maatiidhaaf baay'ee ulfaataadha baay'ee dubbii ulfaataadha jechuudha obsa isaan dhowwa bakka waan fudhatan waan dhiisan isaa wallaalchisa waan dhagaani waan irraa dhiisan isaanii wallaalchisa jechuudha na as gidduutti wanti miidhamaa jiru eenyudha seetanii maatiif maatii qofaadha namni immasaa gastii banatee laayifii seenee akka barbaade gadi ciraa oola jechuudha garuu haasaan isaanii kun hammam maatii irratti dhiibbaa geessisa jedhaniillee itti yaadan hammam dubbii dhugaa haasaa jirras jedhanii itti yaadan dubbiin kun gara kamitti adeemaa jedhaniillee hin tilmaaman bakka waanuma nama tokko irratti murteessuu barbaadaniif waanuma nama sana gadi qabuu barbaadaniif waanuma nama sana irratti akka murtaa'u qofa barbaadaniif asiin baasanii achiin baasanii siin baasanii amansiisuudhaaf jechuudha haasaa akkana haasa'u kun immoo deemee warra irratti dhiibbaa guddaa geessisa jechuudha sammuu isaanii irratti isaan gartuu tokko miidhuuf yaadu garuu haasaa isaan akkanatti haasa'anii warra irratti kan dhiibbaa geessisu warri miidiyaa osoo of qusatanii dhugaa waaqachuun tilmaama isaanii dhiisanii tilmaamaan haasa'uu dhiisanii jibbaan haasa'uu dhiisanii bakka namuma sana waan hin barbaanneef isarratti haasa'uu baatanii bareedaadha amma deemee haasaa miidiyaarra haasaan hin taane haasaan akkana maatii irratti dhiibbaa geessisa seeradha inni karaa qulqulleeffatu ni qaba yoomillee taanaan huma qulqulleeffata seerri warri haasaa akkana cal jedhanii haasa'anii shakkiidhaan haasaan garuu dhiibbaan isaa deemee maatii miidha maatiitu itti miidhame jechuudha wanta miidiyaa irraa garuu wanti miidiyaa irratti haasa'amu warra kanaaf baay'ee ulfaataadha beektu warra